Ni jidduu lamaanitti rakkadhe yoomiyyuu taanaan Abrishii fi Ruutan akka isaan araaraman barbaada. Amma garuu bakka Ruutan jirtu himuu dhabuun koo tokkoon keessan anaa fi Ruuta gara hin taanetti itti yaadaa jirtani. Ani garuu Ruutatu bakka ani jiru hin himinnaan jette. Har'arraa jalqabee garuu dubbii jara kana harka koo keessaa galfadhaa jedhanii jiru obbo Abeel. Akka Abrish dhukkubsataa jiru, akka Abrish miidhamaa jiru Ruutatti himnaan Ruutan deebii hin taane deebistee har'arraa jalqabee bakka isheen jirtuun nanimaa jedhanii obbo Abeel harka keessaa galfachuu qaba. Dubbiin jara kanaa maqaa balleessaa jiru jechuun as bahanii dubbatan. Akkam galgaleessitan isin nagaa keessanii fayyaa jirtu nagaadha. An nagaa koodha galata Waaqayyoo nagaan ana bira jiru simbiras akka jiru shakkii hin qabu. Obboleewwan musliimaa Eid Mubaarak isiniin jedhee jira. Sanyiiwwan koo kallattii hunda facaatanii jirtanitti ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Nagaa keessannaaf ta'a. Amma gara zirzaaretti dabarra jechuudha ka. Abeeli kaleessa xalayaa sana Abrishittiin kenne ani waa'ee isaa hin beeku hin dubbisnee Ruutan immoo hin dubbisin naan jettee hadaraan akka kennite hadaraa namaa immoo ani akkamittiin banee ilaalaa dhaqee itti geessinaan inni hin dubbisee immoo akka ittiin lolee fi akka ta'e argitanii jirtu. Ani garuu waa tokko hin dubbisne waa tokko hin ilaalle osoo ilaalee waan akkasii sana isatti hin geessu ture. Ani yoomiyyuu taanaan Abrishii fi Ruutan akka isaan araaramanidha kanan barbaadu. Amma garuu bakka isheen jirtu himuu dhabuun koo gara hin taanetti hiikkataa jira namni baay'een. Innaa Abrishillee situ jidduu keenya galee akka nuti adda baanu taasisaa jirtanaan jedhe. Ani garuu gonkumaa waan akkasii yaadu. Sababa dubbii isaaniitiif ifaadhaanillee walloloon ture. Ifaanii jalqabarraa hiriyaa kiyya ture akkasuma immoo gaafa viidiyoo jalqabaatirratti Abrishii fi ifaatu ture. Anaafin hiriyaadha. Isaan wal dhabee jira sababa dubbii kanaatiif. Kanaafuu har'a booda harka keessa galfadha. Ani nama tokkoon iyyuu wal dhabeen beeku. Amma garuu sababa dubbii kanaatiif ifaadha wallolee jira. Har'a garuu Ruutatti bilbilee waanan jedhuun qaba. Bakka isheen jirtullee nanima kana booda baay'een keessan jidduu lamaan rakkatti naan jettanii kuuwwan keessan immoo har'a hin taanetti hiikkattanii Abrishillee akkuma argitan naan jedhee kaleessa wallollee biraa deemee. Warri gara hin taanetti hiikkattan isin obboleewwan hin qabdanii. Mucaan kun gaafa kophaa isheen taatee waan hin taane ofitti yaaduun ishee bukkee ture malee waan biraa miti. Isin obboleewwan hin qabdanii akkamittiin akkas yaaddanii isheen murtoo hin taane murteessuu deemnaan isheen gara hin taane yaannan waan hin taane ishee yaannaniin ani ishee cinaa ta'e malee waan biraa miti akkamittiin waan hin taanetti yaaddanii garuu har'arraa jalqabee harka koo keessaa galfadhaa maqaan na badaa jira jedhanuun dubbatan. Innaa Ruutatti bilbileen bakka ati jirtu himuu barbaada ifaa fi Abrishitti. Kanaafuu ani bakka ati jirtu isaanitti nima namni baay'een illee gara hin taanetti hiikkataa jira. Abrishillee akkuma argiteessanii situ jidduu keenya galee naan jedhee gaafa duraallee akkas naan jedhee ture ammallee akkas naan jechaa ture kaleessallee xalayaa ati na kennite biraan ga'ee ture garuu wanta uumame argitee jirta jedhee yaada waa baay'ee uumame jedheeni. Innaa ofitti amanamummaadhaan hadaraa kiyya waan naa geessitee fi guddaa galatoomii jetteeni akkuma ati naan jette osoo hin banin sii geessedheeni galatoomitteeni. Innaa bakka ati jirtu himuu barbaada. Abrishillee miidhamaa jira dhukkubsataa jira akkas jennaaniin hanga ani miidhame hin miidhamne nan yaada obboleessi isaa bira jira jedhee yaada atillee wajjin ta'e. Akkanatti fiddeen dhufne hadaraa sitti haa ta'u yoo inni as dhufe yoo fiddee dhufte rakkootu uumamaa asitti akka rakkoon uumamu hin barbaadu bakka jirutti nagaa ta'e haa ta'u. Faa dhaggeeffatu ani maalan balleessee kana booda nama akkamii ta'uu qaba jedhee kophaa isaa ta'e ofaa dhaggeeffatu hadaraa kee natti fiddeen dhufini bakka na jirullee hin himini rakkootu uumamaa akka rakkoon uumamu hin barbaadu yoo rakkoon haa uumamuu barbaadde itti gaafatamaa taataati fiddeen dhufin jetteeni. Innaa miidhamaa jira jennaaniin hanga ani miidhame hin miidhamne aniyyuu kana caala miidhamee miidiyaa irratti hin baasne malee kophaa kiyya ta'ee namatu naan argine malee miidiyaa irra baasee namni naaf hin argine malee mana keessa ta'ee kophaa kiyyan baay'een miidhamaa ture kan inni miidhame kana dachaan miidhame amma miidhaa san jalaa ba'ee asitti boqonnaa fudhachuu qaba jedheeni. Kanaafiyyuu inni illee achuma taa'ee nagaa isaatiin ofaa dhaggeeffatu hadaraa kee bakka ana jirutti nimini jetteen. Ani yeroon mana keessa ture sani kana lama miidhamaa ture namni nan argine ol hin baasne malee. Kanaafuu amma ifaan bira jira
atillee isa bukkee taa'e hadaraa sittaa ta'u isa wajjin ta'ee jennaan maal akkuma argite sana waa baay'inaan jejjiraa jennaan nam beekaa akka inni siin jedhu garuu yoo hundayyuu dhiistee isa wajjin taate isaafuun galaa inniyyuu si hubachuu danda'a hadaraa sittaa ta'u isa wajjin ta'e isa bukkee ta'e ifaanis hin jira inni nama of biraa qabaayyuu ani nama of biraa dhabee mana keessatti kophaa koo yeroon akkas ta'e akkasiin miidhamu sana osoo ol baasee kana lama ta'ayyuu dachaa kana lama ta'a hangas hin miidhamu nama of biraa qabaa kanaafu anillee boqonnaa gochuu barbaada bakka inni jirullee hin himinii jetteeni innaa namni waan hin taanitti fudhataa jira akkas jennaan inni namni waan jedhee haa jedhu ati garuu bakka inni jiru hin himinii asitti yoo dhufe rakkoo uumamaa jetteeni diddee kanaafiyyuu si arguu barbaada jedheeni kootu jetteeni maal nagumaafi jennaan nagumaafi garuu si arguu barbaada jedheeni waan taasifuu hedduun beeku gurbachillee garuu harka keessaa galfadhadhee jira namni baay'ee maqaa na balleessaa jirtanii abrishillee jechoota naan jedhee situ addaan nu baasaa jira bakka isheen jirtu osoo natti bijennaan isheen hin himin jette anillee nan beekaa rakkoon akka uumamuu osoo abrishatti dhufee jedhe innaa isheen hin himin jetteeni abrish immoo maaliif natti himne osoo akka naaf isheen araaramnu barbaadde bakka isheen jirtu natti himta ture kanaafiyyuu akka naaf isheen araaramnu hin barbaaddu jedheen innaa ruuttan immoo abeeliin hin himin jetteen amma gurbachi dhuguma jidduu lamaanitti rakkatee jira kuwwan keessan rakkattee jirtan naan jettu kuwwan keessan immoo maqaa na balleessitu kuwwan keessan immoo maqaan taane naaf laataa jirtu waan ta'eef harka keessaa galfadha jedhee hundaafuu qaamassi argee wanta sitti haasa'uun qabaa jedhee hundaafuu dhaqee haasofsiisuu barbaadaa jechuudha abrishillee kinoo dhukkubsatuu isaa naatee fi boossee galti seenaa ofaa dhaggeeffatu maalan balleessee hojiin kiyya maalii badiin kiyya maalii maal kana booda immoo nama akkamii ta'uu qaba maalan sirreeffadha jedhee ofaa dhaggeeffatu inumaa tamaarsisaa jirtu intalattiin barsiisaa jirti ticheerii beektamtii barsiisaa amalaa fi lammummaa akkasii kaa reefu barsiisaa jirti dubbannee barnuuti duratti dubbannee ruuttanii isaan adda ba'uuf osoo hin taane isa barsiisuuf maaliif ishee mana kanaa baasee kana booda akkam gochuu qaba gaa'ila jechuun iddoo itti barumsa koorsii fudhatanidha duroo koorsii fudhatanii seenini koorsii iddoo itti fudhatan inumaayyuu waa'ee gaa'ilaa irratti koorsiin namaa kennama beektan miti akkaataa itti haadha manaa qabatan akkaataa abbaa manaatti qabatan ni kennama koorsii waliif ofiinsan barumsa jechuudha barumsi namaa kennamanna abrish barumsa sana yookiin dhaqee fudhanne yookiin immoo dursa barumsa fudhatee niitiif fuune osuma yuutuubii wajjin hojjetanii walitti galanii wal fuudhanii amma garuu koorsiisan ruuttan barsiisaa jirti ticheerii barsiistu abrish jennaan kana booda ruuttadhaan barsiistu abrish addee ruuttisha akkasi kanaafuu ofaa dhaggeeffatu maalan balleessee maalirraan sirraa jettee akkasitti jedhee ofaa dhaggeeffatu amma garuu abadan bakka inni jiru hin himni rakkoo uumamaa yoo as dhufe rakkoo uumamaa waan ta'eef ittiin himin jetteeni bakka ati jirtu dhufee wanta sitti haasa'uu qaba jedheeni akkasitti bilbila irraa cufee jechuudha bilbilaan haasofsiisee kana fakkaataa kinoo abeel isinii fideera rakkate bada miskiina ani akka isaan araaramanii kan barbaadu yoomiyyuu taananii wal dhabdee fi gargar ba'uu isaanii hin barbaadu jedhe isaa yoomiyyuu addan ba'anii isheen garuu leenjisaa jirti leenjii ajaa'ibaa kennaafi jirti taanaan akka ruuttaa kana laal barsiistu abrish maqaan ishee kanarraa har'aa jalqabee akkasitti moggaasee fi hin jiran isiniin jedha halkan gaarii isiniif haa ta'u warri dhaggeeffattan laayik godhaa warri maatiin taane maatii ta'a laayik godhaa kamaarochee viidiyoo haaraa akka isiniif fiduuf laayik godhaa yoo isin laayik hin godhin akkamitti isiniif fidaan